Obboleettii keenya kanaa namoonni viidiyoo ishee argitanii tan jiraachuu dandeessanii waliin agarres immoo mudannoo ishee akka tokko irraa isinii haasa'a. Bakka ishee bu'ee baay'ee takka rifadhe dhugaa rabbi maaliif akkatti birrii biyya arabaa kana fidnu waan beekuufi baay'ee takka rifadhe jechuudha. Mucayyoon kun biyya Saawudiitii galtee warra viidiyoo ishee dhageessanittan rakkoo hin qabu viidiyoo ishee fiduu hin barbaanne yuutuubii fi feesbuuk irraa waan ta'eef rakkoo yoo qabaate jedhee hiise. Biyya Saawudiitii galtee namaan makiina yaabee jetteen namaan makiina yaabee baajaajii qaban asitti jennaan baajaajii hattoota waan ta'eef akka ofiisaa nama gaarii ta'etti beeki. Ka ofiisaa nama waameen yookaas immoo ka ofiisaa qopheessee kaa yookaas ka ofiisaa makiina sana beeku isa yaabsisee achii booda dubartoota 3 moo 4 ta'anii jettee baga nagaan galti jedhina dubbisanii anillee ishii jedhu yeroo tokko beektu yeroo biyya gallu gaafa namni dubbisu ofii keenya waan biyya yaadneerruu fi warri biyyaallee akkasuma nu yaadan nutti fakkaata. Warri biyyaa nu yaachuuf malee akkatti nu yaadan dhugaa rabbi unu biyya yaada malee yeroo baay'ee warri biyyaa nu yaadan jettanii hin goyoomina. Firas ta'e halagaa haadha keerraan kaate namni si yaadu jira jedhee yaadu. Innaa nama 4 ta'anii na dubbisan jettee achii booda Traafikii yookaas kaa makiinaa fattashu nu qabuu danda'an jedhanii gurbaa sana jette maqaa isaa inni bu'ee namni tokko bu'uu qaba jedhanii inni achi siqee bu'ee isarraa xiqqoo achi deemnee hin fattashaa jira waan ta'eef warqii kee ofirraa yaasinaan jedhanii warqii kiyyallee qoo ijoolleen kiyya maa gana goyoomtu garootuma ta'eyyuu warqii kiyyarree ofirraa yaase shaanxaa keessa kaa'ee achii booddee xiqqoo achi siqee waan natti gurraachee gaafa achi of baru paaspoortii takkaa fi birrii balamite bichaan alatanii walumaa seerwaan iyyuu na haasoftu walumaa gala takkaa 7,500 kisaare jetti takkaa immoo 700 jetti walumaa gala akkuma yaada isheetti iyyuu 7,500 birriin achi keessa jiru jettee na fakkaata birrii 7,000 riyaala Saawudii 7,500 akka Itoophiyaatti birrii jabaataadha jedhee yaada. Achi booddee natti dukkanaa'ee xiqqoo gaafa of baru narraa fagaatanii jiran ilaali. Meeshaan ishee shaanxaan ishee hundi moobaayiliin ishee akka isheen biyya Arabaatti fiddetti achi keessa jira. Paaspoortii ishee bichaa kennaniifi paaspoortii fi riyaala 200 Saawudii kennaniifi. Achi booda birrii akkaawuntii kiyyarraa waan qabuufi namni bakka gaggabee na kaasee birrii kiyya kan duraan akkaawuntii irraa qabu isa baafadhee deemee jettiin. Ilaalee Saawudii keessatti waggaa meeqa hojjette meeshaa shaanxaa achi keessa jiru suni moobaayiliin suni warqiin suni meeqa baasa mee 7,000 sana to'iftaniyyuu 7,500 sana malee meeshaa hundi isheen bibbitte sun hagam baasa. Yeroo tokko an biyya Arabaatii galee waggaa 4 fide na fakkaata waggaa 4-5 fide margi deebi'anii sa'aatii kun akka Itoophiyaatti bu'e Itoophiyaatti jechuudha sa'aatii kun itti bu'e lafa barii jechuudha. Birrii 500 Saawudii kana qabadhee galeen 500 Saawudii kana qabadhee galee warqiillee ka Arabittiin hadiyyaa itti na bittitti yeroo sanaan warqii bituun jaaladhu namoonni na beektanii warqii bituun jaaladhu yoo aran hadiyyaa itti na bittiyyuu gurguruu jaaladhaan dhuguma sinitti muufooteen warqiin jaaladhu innaa Arabittiin birrii 900 na bitti yeroo sana. Nan deebi'a waan hin jedheef yeroo sana baay'ee na jaallatani. Ka gurraa jettee ka harkaa jettee ka mormaa jettee naa bitte. Birrii 500 zarazzarachuuf booleema sana keessa Itoophiyaa ka mormaa sana hin hi'anne. Ka mormaa sana hin hi'anne hima kaayera. Dhugaa rabbi amma suuraa isaallee ni qaba. Garuu ka quba kiyyaa fi ka gurra kiyyaa hidhee jira. Birrii 500 sana zarazzaruu deeme maal godhe isinitti fakkaate birrii 500 sana zarazzaruu waqee xiqqoo zarazzaradhee deebi'e no hin zarazzaranne birrii 1,000 ta'anaan jedhanii xiqqeessan na fakkaate birrii 50 bicha zarazzaradhe birrii 550 qabaadhu 500 deebisee kaa'ee 50 bicha siimii fa'aa bitachuu barbaade innaa isa zarazzaree siimii fa'aa achi keessaa bitee gaafa xiqqoo taa'u
warqiin du'a harka kiyya jirullee hin jiru dhugaa rabbi isinitti hima. Ka gurra kiyya irraallee hin jiru inda'uun gurra kiyya irratti shaarbii jira. Akkamitti gurra kiyya jala akka bahe hagarraatti laangalu dhugaa rabbi. Warqii gurra kiyyaallee hin jiru. Ka harka kiyyaallee hin jiru. Ka mormaa duraawwan yaadne shaanxaa keessan kaa'eera. Bakka birii zarazaree waaqetti bar. Innaa naagaluu dide xiqqoo taa'ee bakka shaanxaa kootti deebi'ee taa'ee ka harkaa narraa bu'a jechuun narraan bahu. Ka gurraa immoo nama narraa baafate jechuun shaarbii ofitti uffadhee jira. Waan isaa naagaluu dideetuma calcee deebi'ee taa'ee jechuudha. Dhugaa rabbi isinitti hima. Innaa maal isinii jechuu barbaade boolee keessaa yeroo gadi ba'uuf jettan inda'uun boolee sana keessa yoo hin jirti hattuun. Bakkuma ati teessu sana bakkuma xiyyaarri si buusu sana hin jirti. Haa ta'uuti achi keessatti amma tokko of eeggattee amucittii kana maaltu ishee nyaata yoo jettanii nama faana yaabbachuu isheeti makiinaa. As kooma eessan deeman jedhe jetteeni. Yaabbatii nama faana. As taa'atoo xiyyaara yaabbatiin nama mijeeffadhaa. Yoo ummaa akka tasaatee arabni biyya siin gashiteellee bakka ergi xiyyaara Itoophiyaa boolee buutanii namni boolee sana keessaa bayisiin jiru hin jiru haga namni si ufutte jechuudha. Yoo haxirii sana gadda farteellee ol siin deebisan malee haxirii sana keessa barbaadde taa'uu dandeessa. Dhugaa rabbi kanaaf haga nama mijeeffattanii namni ufee siin fudhatutti hin bayina. Har'a akkuma meeqarra akkuma birrii isheen harkaa baattu kaashii 7,500 haa jettuyyuu malee meeshaa ishee qabatee warqii ishee qabatee moobaayilii ishee qabatee hundi isaa walii galatti 700 ta'a jettee barishee. Tani galee ijoolleen baay'ee nama warqii baay'een isaan bittee galuu jaalatti. Birrii qabattee galuu jechuudha. Kanaafuu goyoomina ijoolleen keenya hin deemina nama faana. Maafi rakkee hin taane yaabbatiin faana bakka obboleessa kee obboleessa abbaa aantee yoo ta'e malee namummaa fi rakkee iyyuu faana yaabina. Dhugaa rabbi jittiin kun baay'ee takka garaan nyaatte. Waggaa amma kanaa Saa'udii keessatti gubatte biyya kiyya gala jettee biyya ofii inda'uun nuti biyya namaa keessatti kabajaa qabna. Mee amma bakka boolee Saa'udii kana keessa gaafa gallu kabajaa akka jira dhugaa rabbi. Kabajaa akka jira. Ofilleen eeggattu an dhugaa rabbi biyya kana keessatti guyyaa takka of eeggadheen beeku yeroo biyya Arabaatii galeellee yeroo deebi'ellee. Garuu Itoophiyaatti gadi buute taanaan yoo of hin eegganne lubbuu kiyyuu sin hambisanii barra. Xiqqumati waanuma gaarii tokko uffatte taanaan bakka dirama qoricha wayii sin naqani. Maali kun hin jedhaan dhugaa rabbi kanumaaf booleetti nam'anii taa'an waan ta'eef irra caalaa boolee keessatti isheen amma gurbaan suni nama quraana qara'aa. Quraana aniyyuu faana qara'eera. Quraana fayitu isa bira jira ittiin. Nama amantii cimaa wayii tokko isheetti fakkaate. Amantaan isaa waan fe'aa ta'u, amantaa kiristaanaa haa ta'u, amantaa musliimaa haa ta'u, amantaatti hirkataniitu yoo hatu waan ta'eef namarraa of eeggadha. Ilma namaa kamuu ijoolleen keenya yeroo tokko keessaaf warri biyya Arabaa jiratan kuni mee namuma amanuu isaa. Dhugaa rabbi unuu warri biyyaa yoo faayidaa malee yoo nuti waa takka hin qabaanne haga sareetti nu ilaalan. Dhugaa rabbi hin amaniina bakka. Abbaa fi haa ta'u yoo kanaaf waliin taane maaliif walii taanaan naan jette amma isheen kun. Yoo kanarratti waliin taane maal wal gargaara naan jedhaniitu shaanxaa kiyya faana qabanii makiinaarra kaa'anii. Akka waa ishee gargaaran wayi akka waa ishee jaallatan wayi isheef hin galle isaan hatuuf akkas ishee gochuu jiran. Kanaafuu nama argitan faana makiinaa yaabbatiin dhugaa rabbi. Nama argitan faana Oromoo afaan Oromoo dubbata. Inda'uma nama fixaa jiru Oromoodha. Hattuu ta'ee afaan Oromoo dubbachaa dhugaa rabbi booleetti galee kan maallaqa ijoollee biyya Arabaa fixaa jiru ijoollee afaan Oromoo dubbattu. Dhugaa rabbi shamarree yeroo tokko shamarreen 4 qabamtee booleetti afaan maalii dubbatti? Afaan Oromoomi. Kanaafuu keessattuu nama afaan kee dubbaturraa of eeggadhu. Abaluun afaan kee dubbata jettee faana yaabbatiin makiinaa. Isuma afaan kee dubbatu sanatu sitti deebi'ee si nyaatan goyoomina ijoolleen keenya dhugaa rabbi.